Gaafachuuf deemee ilmi kiyya intala tee tana jaalate akkam jettaa sin jechuma. Taante akka fakkaataa qabdi. Akkanumatti dhufte akka nama buna dhugiittoo na taasiftu atummaanu ammam na edattuu qabda qoy. Biyya eessa jirti waan akkana? Moo anumarratti baatuun akkanaa bahaa jirti yaa waqti. Fi tokkoon afuma keetti na Amma tuffii si fakkaate Mana gaaddisee kun. taasiftu kun haaduma ilmoo namaarra jirtu. Gaaddisee ammaan tana kun tuffii si fakkaate garuu. Fiidhaan awwaala dhaabbattee na awwaalte ati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya isinirra babbannee jirra. Akkuma babbannetti illee fuundillee nu babbadee jira. Haala jireenyaati gaa aadi mish mushkilaa. Jireenya baqaati jennee yaanna. Akii dalaguu deemna. Biraankiin ma eenyurra dalagama namaa kaamiwooma kaameeraa kanaa'u gaafa takka keessa mul'atte na fakkaata. Mana firaatiin dhufee bulee. Kaameeraa kana hedduu muuxannoo ittiin qabdu. Kaameeraa dhoysaniiti narratti kaameeraa biraankii narratti dalagan jettee hin yaaddu isiini. Nama hedduu kaameeraa kanaaf muuxannoo hin qabne. Akkasittiin biraankii irratti dalaguu deemaa isin maxbaxa jirti raataan godha jettee. Maxbaxa keessa jirti. Akkasittiin biraankii isii rifachiisu tokkoon irratti dalaguu deema. Daawwattoota fi hordoftoota keenya yoo isin aartu taate illee boodarra dhiifamaan gaafadha. Biraankii ati dursaa maal jetti jechuun keessan hin oolamu. Waa'een gaafachuu deema biraankii irratti dalaguu deema maxbaxa jirti na dhageessi. Waan jaalalaa jaarraa maal na qafe jaalalti ishee seenee na nyaate lafe darbatamees gaatan taree yoo kufe urguufadhee kan ka'ee citee si tafe jaalattee si tafe. Fadheetiin jira. Nama kaameeraadhaaf muuxannoo hin qabne kaameeraa akkanaaf akkana jettee lallabdu. Nama aaru saniinuu. Gaaddisee kootu maal godhaa jirta? Waan hiraatan gochuutti jira maal dooree. Waan eegaatu nu geessi kootu nyaannee dhugaa bulleeti. Manatti si gate dhiifama. Dursa biyya- jedheeni. Dursaan dadhabeeti kuteeti osoo teenyee waree wareessinu waree wareessinuu saanna kutte beekta? Firraa hin deemati. Firraa dhisiiraata maal Achi goonaa? deemta amma dirqisi. Edaas wayin sitti majeet waan osuma waree wareessinuu wanni ta'e beekta? Wayin sitti majeeti qoonqoon godhiniiti. Ifirraa kootu ta'a. Qoonqoo malee immoo qoonqoo gochuu. Eda nyaanni dhuyni har'a nyaataa oolle ammallee ashaadhaan taa'ee si eeggadha maal ta'e? Eeguu qabda akkamitti hin midhaan nyaachuun dirqii jedha. Nyaata malee. Dursaan osoo naaf ati waree wareessinuuti na eegeen eegeen daddabee kutee bire? Khalaas. Amma firraa hin galaa. Hin galini kuni lixxee. Kootu wayii siima kootu mee amma eda na quuqaa bulte na quuqaa bulte. Maali laata? Eda mammataa keessa na yaate himuullee ni sodaadhe ammallee garuu Maal dhaga'uma? ni aarta je'eetiin. Naafta. Namu wahuma namni namatti himatu sitti himachuu deema beektaa sila. Maal natti himtamee obboleettii koo natti mikaa? Edallee osumaan ni hima juutiin osumaan ni hima ni hima natti naarin wahuma silaa aadaa fi wanni Oromoo duudhaa Oromoo keessa jiruun si himuu deema. Maa inni wanti na himtu kun? Maa inni aadaan Oromoo? Hin aarin gaa. Maa inni Hin aarin gaa. Maaf araaree naaroo silaa wayittuun dhageenye. Ni aarta jeetiin sirraa sodaatu jira bara. Waan na aarsu immoo maal natti hin tareetu hin ta'eeyyuu. Akkuma beekamu gaaddisee fi dursaa wajjin dalagu jiranii mira viidiyoo. Sa? Umma. Atis dhalte na guddifte asiin na geesse. Ammaan tanaan guddadhe. Kalaas fuudhuu fedhaa naan jee dursaa. Gaaddisee tana itti naa himi naan jee haadha isiitti umma. Asayyo. Sanumaan si gaafachuuf deemee ilmi kiyya intala tee tana jaalate akkam jettaa sin jechumaaf waan bireef miti. Jetteet immoo haala kanaan natti dhufte obboleetti. Maatu waa'uma wanni Oromoon aadaa fi safuun Oromoo jiruudha kuni maal qaba? Jiruun akkanaa eessa jirti? Tanaan jaagaa kun tanaan inaaris hin jenne moo? Jiruun akkanaa eessa jirti? Ani waan biraa se'e malee waan akkanaan natti haasoftaa Waan biraa akkam maal qabaree waa'uma basiixa haadha gaaddisee maal waa qabu? Ani waa'ee akkanaa natti haasoftaatti si yaadne obboleetti. Leesh Ani yaada akkanaa hin qabu. leesh maal Yaada qaba? akkanaas immoo sirraa ba'a jedhee si eegeen turre ani. Haati maal qaba? Yaada akkanaa. Haasa'uu miti sammuu keettuu yaadda jedhee si yaada. Maaliif akkana aartaree tanaa sodaataa bulee bara? Wajjinitoo nyaannu wajjinitoo dhugnu akka obboleewwanii too wallaallu yaadan taane natti dhuftaati. Tanaaf duubaree yoo nama qarqabde akkam godhan duubaree mee wanni tun? Akkam nama qarqabde? Yoo nama qarqabde numa himatan gaa waan takka yoo asii si guutte maal waa gootaree? Akkamitti si Takka guutte? Arkachuu takka dhabuudha bar wanni namaa tun. Waan takkanaan ta'u sirraa ba'uu miti sammuutti yaaddaas hin qabu ani. Leesh? Akkamitti yaada akkanaa yaaddaati ofii? Leesh? Nu ilmoon abbaa qabdi. Ani yoo ta'e mucaan Yaani gaa ilmoo haadhumaatutti aana haa dura. Haati ottaan ta'e akka fakkaataa qabdi. Akkanumatti dhufte akka nama buna dhugiitti ona taasiftu atummaa nu ammam na edattuu qabda qoy. Akka nama buna dhugiitti itti miti haa. Ilmoo tana haadhaatutti dhalee guddise yoo isiin na hayyamte warra fira sanirrallee irraa gabbuufatti haa tanaaf isin jee bara. Haa akkanumatti eeyyama gaafatu biyya eessa jirti waan akkana? Moo anumarratti baatuun akkanaa bahaa jirti yaa waqti. Baatuun akkanaa hin baatu haa dura barga. Amma biyya teenya keessa hin jirru jireenya baqaa keessa jirra malee dura ollumaatiitu haadha gaafa taa'u bar. Ollumati. Ollumaatiitu Sanallee dhufee itoo natti argitee ulfina tokko. Biyya baqaa keessa jirra haa ammaan tana hin dhaqqabnu waliin. Tuffii tokkoon afuma keetti nafaan Amma tuffii si fakkaate gaaddisee kun. kun haaduma ilmoo namaarra jirtu. Gaaddisee ammaan tana kun tuffii si fakkaate garuu Tuffiidhaan awwaala dhaabbattee na awwaalte ati. Tuffii akkana kan hunda akkanatti aartaa maal akkanatti aartaa. Tuffii namarra hin jirre narraa qabda ati. Leesha ani gaaddisee akkamitti Miizana akka kan akka obboleettii xiyyaatti si ilaala. Obboleettummaan akkanaa. Jaartii obboleessa xiyyaati jaartumaa ishee xiyyaati. Akkanaa nattaaftu haasaa Leesh. akkana achumatti rarraa dhaabe. Leesh Sammuu na seeni. maaliif akkana loltu Sammuu duwwaa? na seeni. Maaliif akkana lolta? Unkaan na seenu miti. Dhagahuu kiyyaaf guyyaa meeqa toobadha. Maali? Kana sirraa Maal waa baatee intala keetirraan baatee duuba maal qaba? Akkamitti? Akkamitti akkanumatti haati dhuftee ilmoo kee haadha. Yoo ati naa hayyamte yoo ati naa hayyamte fira isiitiif abbaa isiitiis hin gaafanna. Waliin taane yoo ati naa hayyamte manguddoo sitti ergadha mallee fira sanii wajjin akka wal marattan. Ashaboon irraa liqeeffachuu dhufte sitti fakkaate akkamitti yaadda akka kana. Kun tanaa sodaatu jira eegaati ani. Maal sodaatte? Hai akkamitti Itoo sodaattee dubbii kun afaan kee keessa. Ati amma waan si lolchiisu illee qabu taakkuma ji. Haya ji. Khalas yooni si balleesses andaangaa keessaan baaneti yooni si balleesses dhiifama naa godhiti waan akkana si aarsu hin jiru siin jaamiti maal taate. Sitti fakkaate. An akkana loltaa osoo seene beekamu. Sitti fakkaate. Walla akkana lolta sin seenan maaliif hin beekan. An nama gaarii tokko na fakkaata tanaaf si gaafadhe malee sin gaafadhu silaan. Edaanuu nama garaa keessan harkan fuuluma harkan malee. Akkasitti haramatte jechuudha. Alla maaliif akkanatti wayii akkanatti aartan seene wallaahi sin jee. Waan gaarii kana naan jette maaf ana harare? Tama maal qabamee naa himimee amma intala nama gaafachuun badii qaba. Akkatti na gaafatte kanatti akkatti na gaafatte kanatti badii qabaaree badii qaba. Akkamiin badii qaba naa himimee akkamiin badii qaba? Kun qabsa agarsiisa. Ummati waa uummata safuu Oromoo keessaan bahee si gaafate hin loltu uummanni waan kana loltu hin Maali beekamu. rakkootu jira? Kalaas yoon dhiifama yoon balleessilee dhiifama naa godhin jeen. Akkana loltu. Kan yaada garaa keetii baafatte dhiifama na gaafattaani daa'imaati kan. Akkammee amma maaltu balleessa? Maali qoy walitti niyyinaa too sinsinan gaafadha maal taatan? Waan daa'imatti himaniiti waan nama guddaa wajjin wal mari'atanii. Dhiisaa kaa maal oloo? Haadhi maal qaba akkana loltiree uummaan tante nagartu. Kan goote gootee maal olti jettaa yaatuuf jettee kumatti hin qaanoftu yaasoftu tan. Kalaas gaa dhiifama haa. Dhiifamaan jee miti. Namni eega dhiifama si akka haati ilmaatu gisee dhiifama sin jette ati akkamitti didda haa? Dhiifama jettee kan goote goote dhiifama. Dhiifama jechuun karaa kanaatiin miti. Barate ammaan kan akkanumaan aarta malee akka shari'aa musliimaatti si galee bire. Intala narraa fuudhii jedhanii kadhatanii bara yeroo ammaan tanaa keessatti. Warra kadhatan san dhaqi kaanatu ittiin si kadhata isee teeree kan. Ay, ati hin beektu isa shari'aa musliimaa hin qaraane. Shari'aa musliimaa soon beekee kan akkanaa hin agarre ani warra ittiin si kadhatu sana dhaqi obboleessi. Lakkii bari ati barsi waan siin galini jira yaa haadha gaaddisee. Bari jetta qubeessi na barsiisi kaa. Ajirii itti harkattaa barsiilaate akka shari'aa musliimaatti jechuudha. Ajirii Ka ibaadaa qabu ka quraana qara'u ka rabbi sodaatutti kennatta. Mushkash labbee mucaan kiyyaas akkasumatti ilmoo kabajaa qabdu. Kabajaa akkanaan beeku ani. Kabajaa akkanaa. Haya maaliin jeerraa ummaati yaadde? Niyyinaa too walii galteedhaan haasaa kaa maal oloo? Isuma aadee kana balbalu jira bara. Kuni waan Ani nama harmee si galchu xiyyaatti qabu. dubbadhu fedhu kaan. Maa ummaati yaa kabajumaan itti dubbadhe maaliin jeen? Jechuun kan fedhu waan ta'eef jecha jee walii galuu baattan dhiisudha malee jechuun jechuma namaa waanuma namaa galu tokko waan haasoftu hin qabdu. Akkas taanaan Anaan har'aa akka Nuti nama waliin nyaatee dhugee sommaa ijoollee waliin mammaru jiru mire. Akkuma seeraatti hin gaafadhe kaa kun ammaan tana waan Si wajjin hin hojjedhu. Biituuma kanas si wajjin hin hojjedhu. Mucaan koos mucaa kee wajjin hin hojjedhu. Si huun argu. Haadha gaaddisee. Na waaminu. Dhiifama naa godha biitiitii ana fidaalish. Ani biraan kidhaan sirra dalagee. Garuu waanuma aadaa Oromoo keessa jiruun si gaafadhe. Garuu ati aara narraa deebiste. Na jalaan aarinii. Akka aadaa Oromootti sila. Takkaa manguddoo ergatanii abbatti takkaa immoo hiriyuma ifiiti haadhatti ergan ollaa fa'a. Hin aariin gaa dhiifama naa godha argaddu si dhiifama wajji. Dhiifama maas hin godhu. Dhiifama naa godha biifti tiyyaana fidaalesh. Gubee eenyu kee yoo barbaade. Akkasitti kunoo daawwattootaa fi hordoftoota keenya aartee jirti. Kaameeraadha dhoysiteetiin narra taphattee jettee hin yaadne akkuma dhugaan narra wanni gootetteetti aaru jirti. Dhiifamallee naa godhuu diddee kadhadheetiin haati gaaddiseedha hedduu aarti. Namni diimaan hedduu aaraa seeda. Hayi nama gurraacha irraa aaraan seebir. Khalaas dhiifama gaafadheetiin fiidiyoo tana gadhiisa. Yoo isin dhiifama naan godhin fiidiyoo tana gad hin dhiisu. Yoo ammoo isin dhiifama naa gootee fiidiyoo tana gadhiisee laayikii sheer godhaa. Koomintii jalatti yaada keessan nu barreessaadha. Ta akkasiitii daawwattootaa fi hordoftoota keenya hanga fiidiyoo birootiin walitti deebinuu waan babbareedduu diraamaallee amma isiniif asiin baanaa waa'uma ta'e waan babbareedaa achi dursaa fi gaaddiseedhaa fi anaa fi haati gaaddisee taanee as baanu yaa salaam shaashambaa jechaa assalaamu alaikum. Waan jaalalaa jara namaa lakkafe jaalalti ishee seenee na nyaate lafee darbatamee.